Eeyyeen namtichaattu jedhe gaafa qotiyyoo jala qalanii sammuu qalmaaf dhiyeessani. Wanti hedduun na dhibe gadumaan hin usee ol baaseen dubbadhu nama hedduu dhiba. Kanumaaf jedheetiin ofii kootiin gubaa waa'ee bara kanaa wanta barii kanaa waa'ee nama baraa isa kamtu beeka hunduu numa eega. Garuu maaliif akkasii kan taane ta'e silaa akka fagoo birri ni hanqate. Duruu bara beelaa kalloon teessoora bishaan mataa jigee miila lamaaf hanqata. Otumoof arguu maaliif of hin argu ammaatiidha malee yoom kan onnee horu hancufamaaf tufeen galaana eeggadha seenaa bulaa eelan kulkulchuudhaaf eega tokkeen tokkichumaanuu laman jedha. Wanti argu hundi anaaf hin hiikkatu miilaan na dadhabdu yaatii teessa baraa hawwuu seenaa godheen anuu eegaa jira. Haaromseen lammataa isa haaraa dhalcha isaattu waa hidhaa. Hin abdadhu kophee nageenya miila koofitti deemuu malee hin himadhu keessoo gochaan itti ilaalu malee je'us itti naan taatu xiyyeetuun kanumaaf na gubee aarseellee na guggubee jedhee ammallee itti fufee namtichi qotiyyoon jalaa qalame. Duruu bara beelaa kalloon teessoora bishaan mataa jigee miila lamaaf hanqata. Otumoof arguu maaliif of hin argu ammaatiidha malee yoom kan onnee horu hancufamaaf tufeen galaana eeggadha seenaa bulaa eelan kulkulchuudhaaf eega tokkeen tokkichumaanuu laman jedha. Wanti argu hundi anaaf hin hiikkatu miilaan na dadhabdu yaatii teessa baraa hawwuu seenaa godheen anuu eegaa jira. Haaromseen lammataa isa haaraa dhalcha isaattu waa hidhaa. Hin abdadhu kophee nageenya miila koofitti deemuu malee hin himadhu keessoo gochaan itti ilaalu malee je'us itti naan taatu xiyyeetuun kanumaaf na gubee. Yaa bara dubbadhu yaa dhugaa odeessi waa'ee koo godhu koo kophaa'een kophaa qofa bee gaafin keessoo bee irra koo na hubee. Anoonuman aada dhukkubaaf na taa'u kophaa na baaseetii namicciiraa jira irra koo na ilaalu an jiraachaan jira an gubbaan jiraadhu jireenyi koo keessa hundi wal faalleessa bara moo barteedha kan beektan naaf himaa jechuudhaaf eenyuun naaf himu hunduu numa laalee se'ee natti kolfee ana bira tara. Yaa qotiyyoo kiyya siifan dhabe fayyaa garaan si yaadatee bahi jedha biyyaa abaarsa muucarraadha yoom haara galfannaa tola ooluu keenya ta'ee nuuf rakkina. Qorra keessa bultan rukkaadhaan dhaanamaa anis manan bulataaf kidhaan nyaatama. Baha biiftuu kaanee qonnatti bobbaanee guyyaa aduunillee gubachuu mudannee bonaaf ganna jedhee yoom qaba kan isaanii hoggaa itti tole qonna nu eegalchiisanii. Bahi jennaan baanee ka'a jennaan kaanee daabboo tokko malee daboo isaanii oollee qaama itti irrannee lubbuu itti ilaannee akkamiin duubaree bu'aa irraa dhabnee. Sanyiidha moo lafa kan ta'e maseenaa carra moo abaarsaa yaa qotiyyoo kiyya kana beektaa amma. Kophaa'een qofaa maqoo bahee gammachuu ofiin jedheen gammachuu ofirraa dhabee abdii ofiin jedheen abdii ofirraa dhabee maqaa hawwii qofa kan jiruu koo hiike innis anaaf ta'e. Qotiyyoo koo qalan osoo nan beelaa anaan qoti jedhan durii hamma irra jedhe abbaan qotiyyoodha. Akkuma koo innis qalamee lubbuu isaa dhabee nyaatee bashannantee garaa kan kee guutee kalloo isaa deebi'ee waraansillee ta'ee miilatti kaawwatee miila kan kee eegee afattee uffattee keessatti ol kaawwattee gaafa lubbuun jiru kan kana siif tole du'eellee kalloonsaa arrallee siif oole. Kunoo osoo jiruu bona hongee dhabsuu aannan kan siif cobsee kan isaa immoo gogsu kanaattu nu gubee anas kan na aarsu. Anumaattu miidhame neefan isa dhabe
kan biraa qalattati homsi dhibee yaa lafa koo bal'aa maaf lafee na nyaatta kaaniif tola oltee ana maaliif miita lafaaf namni koolleen silaa naan bareeda maaliin godha duuba isa biraa sooraa imala haadurraa madaa arrabarraa deemuudhaaf namura dubbachuuf na dhiiga yaa bara dubbadhu dhugaa sagaleessi kan qotiyyoo kan qoteetti saddatti mee dhugaa isaa naaf odeessi inni konkolaataa qaba kan qotiyyoo koo kana godhe kun jedhe namtichi konkolaataan kees silaa siif hin buusu bu'aa guyyaa fiigaa olee bu'aa malee gala imaltoota bira rakkoon tokko hin jiru taarifii kafalee seerri isaa guutuu gargaarsaan shufeera waakkateera guutuu hedduudha shufeerri kallattii maraanuu kanaaf kaabaaf kibbaaf bahaaf dhiyaatti illee konkolaataan kan ka'e shufeera afur qabdii kanaaf jooraa oltee bu'aa malee galti jedheen naqa dadhabbii koof kan qotiyyoo kiyyaa si godhe akkanaa hubachuu didde malee ati yaa gurbichaa ana hoolaa na gootee isa gaafa du'e samiif gubbatti argu cidha gaangee keetiif koo qotiyyoo qaltee farda koo yaabbattee harreen akka nitee bishaan na gursiftee cidha kee uwwiftee deemii lafa qotii jettee na ergite wayi bara baranaa wayi nama amma jedhee namtichi qotiyyoon jalaa qalamee isaan muuqonnaaf dhiyeessan. FM Faram Media subscribe, like, share, comment godhaa yoo isinitti tole galatooma. Dhaabbatus bareeda, deemus bareeda, taa'us bareeda, namni yoo oftee argame kan of nama godhu immoo aadaa ofiitiin boonuudha. Keessumaa aadaa ofii uffataan ibsuun agarsiisuun nama boonsiti. Aadaan ofii ibsituu eenyummaatti kan jedhameefis kanumaafi. Tumtiyyaa mana uffata aadaa qulqullina dizaayiniin kan faarfame ogeeyyii ogummaa guddaa qabaniin hojjetamee isiniif kan dhiyaate uffanni godinoota maraa harka keenya jira. Isin immoo of miidhagsitanii guyyaa keessan kan seenaaf gammachuu godhuu barbaaddan balballi keenya banaadha jedha. Tumtiyyaa mana uffata aadaa guyyaa cidhaaf, ayyaanaaf, affeerraaf, viidiyoolee garaagaraa uffatanii ittiin waraabamuuf fi kan kana fakkaataniif anaa jira jedha. Yoom kana qofa meeshaalee faaya aadaa kan harka qabatanii fi harka kaawwatan nu bira argachuu hin dandeessan jedha. Lakkii dhiisiin dhiphatiin kanaaf gatii kiisii kee mufachiifneen bitachuu yookaan kireeffachuu mirga guutuu qabda. Obboloo fardi kana dirreen kana kunoo koottu jedha Tumtiyyaa Dizaayin. Teessoon teenya magaalaa Adaamaa ganda 13 Amadee Gamoo Taaddasaa Dabalee keessatti nu argachuu dandeessu. Odeeffannoo dabalaataaf lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 974 25 9099 yookaan Duwwaa 939 74 35 30 irratti nu argachuu dandeessu. Tumtiyyaa mana uffata aadaa xiqqaaf guddaan jedheen kiyya. Iyyan keessanii Tumtiyyaa.